Mas'uulummaa itti gaafatamummaa yoonini fudhattan maafii mashkila wayii gurraacha. Alhamdulillah. Akkasii. Arra laa soomanni kiyyaa fi kee qeebalamuu asitti irratti bultii diigamte ijaaraa jirraa beeka asli. Dubbii tana laaftuun seenati. Yale. Fooyyatti laayifii hunda dhiisee soomana kana kaniin takkan dubbatin salaatu jira seeteeti. Eshi. Kun olarra tabadde hunda karaa keenyaan rabbi tolchaa jira si gale. Akka. Dhugaa kun. Ani itti gaafatamummaan hin fudhadha. Ammaasii sheekha hanga afurii fuudhuu rabbi hayyameefi sii gale. Ee shari'aan amma afur isin daasin maatar isin malee ka biraatu lama ganaa lamaafa. Ustaazni maal akka jedhe beektanii? Ee hin beeknu. Yeroo hunda jechuudha ustaazni akki jedhu. Ani si malee yooni nama biraa erga si fuudhee yooni nama biraa fuudhe jedhee bakka ni kakatalleedha. Natti malleedha. Garuu ani amma bakka kanatti shakkiin kiyya. Amma ani yooniin isatti kan hin deebi'e ta'e waa'een micayyoo sanaa na yaaddeessa. Maaliif si yaaddeessa? Bakka maaliif si yaaddeessa yeroo jettu, tokkoffaa ustaazni amma ishii bira qaamanaa jiraatu malee qalbiidhaan na bira jira. Niin beeka. Eshi. Gani kan amma gargar baaniyyuu qalbiin na bira jiru, gaafa immoo walitti deebinee isa bira deemu immoo ምንም ነገር አያስፈልገውም። በቃ ካለኔ እኔ እንጃ nyaatayyuu yoonimmaaf beeluudhaaf nyaate malee quufa fi nyaatu natti fakkaata. በቃ Oh, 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 oh. Ala harbi jaan arabni. Haadha harbul hubbi yaaniin. Ee. Haaya mee abo. Jechootuma isiin fayyadamu jirtuu laali bara filattee dubbachuu jirti bee. Yaa akkasidha. Kanaaf jennaan gaafa immoo micayyoo kana yooniniif inni akka amma kunuunsu kanatti yoo kunuunsu dhiisee, akka haala amma jiru kana yoo jijjiire, micayyoon kun immoo maatiin ishee illee muufachuu danda'anii. So uummanni hawaasni miidiyaa kanarraallee booda ustaaza kiyya na jalaa hiraarsuu danda'anii. Bar rakkoodha bar amma karumatti garagaruu dhabne. Neetworkii si qabe sheekaa. Lakkiin hin dhagaa maal mici jechoota miciyyoon na qabe malee neetworkiin eessan na qabe. Hay. Bara siin firra qabbanaa'e. هذا على الحرب مشكلة والله. تعب. Serious hay. Nama akkana wal jaalatuutu ilaa ammaa adda bahee tattaa'u jira jechuudha si gala. Yaa akkasidha. Dhunguman kiyya. No, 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 no. Ani dhugaa keeti, wallahi wallahi. Osoo ati kijiba jettee Abdiin dhugaa thank you. ifiin beeksifte. Yaa. Na dhageeffadhu. Wanni takka ta gandillee warri miidiyaa irraa faraste over miidiyuma irraa iyya malee bar sibira yoo amma yoo TikTok kana gachuufne nama 2000 kana ni garraamee naa himu. Hin arginu. Ifuma arku jirtaa baratiisa hoggii gachuufte booda. Dhugaa. So sumaa fi ustaadaatu lafa wal harka malee namni miidiyaa irraa haasa'ee dhiisee waa'ee nama miidiyaa si yaachisin ta Oromoo. Oromoon gara laafettiidha. Oromoo too shari'aa hayyamee hangartee duraanii sheeka takkaa jibbeen beeku waan oowwaniif haa qabbanaawanii jeetumaan hayyamumaan qabbaneesse maallaqaa hunaa ergee fi fuusisee si jettu nin dhaga'e, viidiyoo ta'e takka dhageeffadhee bara. Eeyyen akkasii. Hariiroon teessan eega duraan Abiiroo akkasitti jiraatte maal koofiyyaa rakkoo qaba? taatee jirtu kenna. Maal jette? Eh? Maal jettanii? Hariiroon teessan eega akkana jiraatte gartee nuti itti gaafatamummaa kee ani niin fudhadhaan siin jee sii gale. Miciyyoofis miciyyoonis hin deemtu hin yaaddeen sii galee, miciyyoo akka deemtu hin godhin gaati rabbi sodaadhu suma kadhadhu. Jecha Abiin follow godhaa hundi keessa. Ani bara akkasiin godhu, ani waa takka illee, ani jechuun Rabbillee ni sodaadha. Waa takka illee godhu, sheekumaan ishee keessa laalee ittaasa. Yaa, akkas. Haay. Waan akkasii. Lakkii, ati haquma Ustaad Mahammad Bayaani ansumattiin hima, maan si harka irree waan si duuba jennu hunda suma bira jenna. Amma ati Ustaad Mahammad Bayaanumaan toltala anaas siin jee. Ammaas irra walirraa bire, atiif hin gartu malee sirritti walirraa bareeddan isin lamaan. Si galee? Jaalalaa. So san dhugumaan walirraa bareedanii si beeki. Ma miidiyaa kanarratti namoota hedduu akkuma reefu dubbanne bar, ka walirra quxurii waliin fakkaannee wal fuudhuu jiraa jennee reefu. Garuu jarri kun an akka ati ija laaltuun si beekaa Walirraa bareennaa? akka laali walirraa tolan. Booniyye. Wayi godhaa jirti obsi. Wayye, maal jettani mee? Walirraa bareeddan jettanii? Sirba kee kasiiba isan dhageeffattee, booniyyee na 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 nargitu onne nama dhowte nargitu kan san sirba keessan dhageeffattee sirba siiba isan. Eh? Poostii kee jalatti argee. Poostii kee jalatti argee. Halaala bar, waan akkasii dhageeffachuun haraamummaan qabu, sirba jaalaati waan ta'eef hin dhageeffanne. Dhaggeeffadhee, poostii kee jalatti. Okay. Amma kaayyoon kee, yaadni kee maali gabaabumatti? Ustaad Mahammad Bayaan itti heerumu. Ani akkasii. Abdiin kutanne irra haga jiru kanallee. Magan Aslii miskiina. Eh? Saga ati mammaa isaa Harargee tokko dhageesseeti. Hin dhageenye. Sagal dhaltullee ta kurnee isaa wajjuma dhalla siin jaan, sii galee oggii onni irraa si jaalatan. Kanaafuu isin Eh? Mama Bayaan sagalillee Booniyyee. kurnaffaan tama kurnaffaratti kama booniyyee. Boniyyeen jaartuma Harargeeti. Cii jettee ciri jettus boniyyeen Harargumarraa bareetti la. Dhuguma bari, ijoolleen Harargee jaartuu keenya jedhanii na yaamanii, maqaa kiyyaan na yaamanii. Maali garuu? Maasha Allah. Dhumaa ishii jedhan, jaartii keenya jedhan, waan akkasiitiin nama yaamanii bakka. Ah.